Immoo isin kanaa ol godhuu dandeettanii du'aayiillee jabaadhaa, hawaasa kanallee laalaa, warra ala jirtanillee gargaara, warri biyya keessaallee akkuma san mootummaan naannoo Oromiyaa Oromiyaallee hawaasa kanaa laaluu qabdi, gaafachuu qabdi. Homa fedheeti agartee aanaa reeffatti aansan jedhanii akililee Amaara jala jiraatan malee uummanni kun saba keenya, afaan keenya dubbata, aadaa teenya mul'isa, waa hedduu walitti qabnaa. Isaanillee insha Allah sagaleen uummata kanaa bira gahuu qabdi jechuu barbaadeeti. Nagaa Rabbii keessa nu jiraadha, walitti deebina insha Allah. Baarakallahu fiikum. Amma nama inni kana keessa gala laala obboleeyyan nama as keessa gala ammoo kan. Nagobaa ijoollee ijoollee nagobaa. Amma kun mana namaati. Rabbi isin agarsiisu jechuudha. As keessa amma kun mana jechuudha. Mana laala. Garuu addunyaadhaa hin darbu hundinuu. Addunyaa abba imaaraa keessa galees abbas jala galees hundinuu dhiisatu biraa kutaa hundinuu keessa dhuma darba. Hamma kana nu miidhe, hamma kana nu madeesse Habashaan, Amaarri hamma kana nurra dalaganii amma kun mana jechuudha. Kun amma mana laala, mana kun mana baxaaniyaa waan uffatanii kun beekee asii bakki rafan achuma laa kun sansaraadha laala waan kun amma Namni firaashuma illee hin qabu. Kana gadi buufataniituma kana kee rafa jecha namni amma kanuma keessa rafanii jecha fakkeenya. Izinii malallee kuffisee egaa waan adeemuu hin ta'u kan jiran bobbahanii Namni oggaa manaa deemu akkamitti akka cufatee akkamitti akka mana ofii waan ofii amaana ofii akkamitti akka eeggatu akkamitti akka oggaa cufanii deemanii qalbii nama dhaabbatu ni beektanii. Booraa yeroo bahanii ilaala amma isaan waan qaban qabeenya isaanii mana isaanii kun akkanumatti dhiisanii jecha rakkoo akkana isaan dhiisise. Ilaala. Mana tokko tokko mana garrafame kan abiddi dadhabee hafe malee waan isa kaan waan danda'an hundaa hojjetanii jiran jechuudha. Oggaa isiin garaa nu gubdee nu immoo deebifnee garaa isii gubne kana tokkoon ammas garaan nu gubataa oggaa tana jalaa baafne takkuma irratti dhalata oggaa tana jalaa baafne takkuma irratti dhalata. Egaa walumatti jirra walumaan jirra. Nu immoo gargaarsa hin qabnu garuu kan rabbi irraa hin jiru rabbi qabna. Waa'ee sababaa taasifna maleedha. Kulla shay sababa jechuu jiraami. Saniif haala kanaan uummanni keenya rakkina keessa jira jechuudha. Asirraa qabee hamma eessatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee garaa nama nyaata wanni nu keessa jiru uummanni Walloo. Walloo qofa miti uummanni Oromoo bakkoota garaa garaatti wanti Oromoon keessa jirtu biyya Itoophiyaa sanarratti waan baay'ee garaa nama nyaatu jechuudha. Nasiiba keenya gaa nasiiba addaati. Walii galuu dhabarratti, wal dhagahuu dhabarratti, walii yaaduu dhabarratti, nama hundi gartee dantaa isaa jala deemuu irratti, diina jabeessuu irratti, diina fireeffatu irratti, of jaalachuu dhabu irratti akkanatti Oromoon ganda garaagaraa kutaalee adda addaa salphata jechuudha. Garuu immoo akka wallootti alhamdulillah rabbi nu gargaare inuu jirra inuu hafne jechuudha. Inuu hafne jechuudha. Inuu haffollee ammas rabbi jira. Rabbi nuu kadhaa. Nu jara kana dadhabnee humnaan seenanii akkana hin goone wanni beektanii wallaahi ni beektan akkamitti wanni kun tahme bakkuma humnaan cabsanii gubanii xiqqaata yoo jiraate illee ni xiqqaata. Wanni taame kun hundi diraaman taame. Akka diraaman taame jechuudha. Qaama seeratti maal ja'a akkas ja'a jedhaniiti nama dagachiisanii namni akka ittiin qophoofne godhanii tooftaa garaagaraa ijaaranii akkasitti waraanni diinaa qe'ee teenya hundaa wanta irratti akkana godhe jechuudha. Assalaamu alaikum. Caffa diidoo jirra. Ayyeega.